barri natti cufameetu jechuudha. Mana biraatti nageessanii harka koo miila koo walitti hidhaniitu guyyaa 3 halkan 3 nyaata malee ture barri natti cufaniitu achi keessatti na doorsisuu jechuudha. Hinduu tanaan jedhanii guyyaa 3 halkan 3 nyaata malee ture jechuudha. Achi keessa bakka waa'ee birriin dubbatu ta'e hin baatu as keessaa, yoo mus birriin dubbata ta'e as keessaa hin baatu. Waggaa lamaatti si fudhannee waan ta'eef dirqama kee hojjettaa waggaa lamaatti naan jedhanii na doorsisuu jechuudha. Achi keessa baay'ee tokko dhugaa waaqayyoo dararaa hamaa keessa ture. Amma sani waa'ee birriin dubbadhu maaloo na baasaa jedheen jechuudha. Kan qunqunna qabdu baay'ee rakkadhe waan godhu kana wallaalu. Achi keessaa guyyaa 3ffaatti dhufanii gaafa guyyaa 4ffaa dhufanii barri ni jala bananii dhufanii na fudhatan jechuudha. Waa'ee birriin dubbadhu yoo jennaanii achi keessaa dhufanii na baasanii ergan galee immoo jechuudha. Waa'een birriis hin jiru jedheen tola hojjechaa jira. Daldaalatti yoo bilbile daldaalaan bilbila narraan kaasu, bilbila narratti waa'ee narraan kaasu. Maatiin kunillee yoo bilbilaniif hin danda'amu wanta akkanaa jedhan malee fala tokko naa kaa'uu hin dandeenye. Biiroonis fala tokko naa kaa'uu hin dandeenye. Rakkoo hamaa keessa hin jira. Namoonni sin danda'ame namoonni sagalee kana dhageessan anarraa gatii keessa yoo dhabda waaqarraa gatii keessa argattu karaa sin danda'ame nama dhaabadha. Baay'ee tokko lubbuun honaa basa waa'ee birriillee dubbadhu. Lubbuun nuti hojjechaa kanaa ba'uun barbaada jechuudha. Karaa sin danda'ame nama dhaabadha. Warri sin danda'ame waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu. Ergi yuutuubii hojjechuu jalqabee waggaa 2 deemaa jira. Feesbuukii ergi fayyadamee waggaa 5 deemaa jira. Guyyaa takka ergi miidiyaa kana jalqabee waan takka viidiyoo kanaa fi viidiyoo mucayyoo tokko yeroo tokko na gaddisiisee jiru. Wanti akka malee viidiyoo ijoollee biyya Arabaa keessaa na gaddisiise yoo jiraate hundi nama gaddisiisu. Garuu waan akka mucattii kanaa fi mucayyoon tokkollee yeroo tokko akkasuma dararaa baay'ee kee turte baay'ee na gaddisiise. Ani dhugaa dubbachuuf ijoollee keenya yeroo tokko yoo ilaalu baay'ee ulfaata. Ashama akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kana jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii. Viidiyoo kana namni ilaalee osoo nama beektanitti nama miidiyaan isaa gurguddaatti sheerii godhaa fi mucattii kanaa fi viidiyoo kiyya sheerii yoo gochuu baattanillee bakka ishiin haasofte kanatti keessaa muraatii namatti ergaa fi namoota miidiyaan isaanii gurguddaatti ergaa fi rabbii jedhaati. Rabbiin siin qabee viidiyoo kana dhugumatti akka amantaa keessaniitti siin qabee jira. Nama miidiyaa gurguddaa qabutti ergaa fi ani waa gochuufillee hin danda'u. Warri miidiyaa qabdanillee viidiyoo ishee kana miidiyaa keessan irratti suuraa isheellee asiifachi wanti waa akka gargaaramtu godhaa mucattii kana. Ani imimmaan ishee argee obboleetti kiyya hangafaasa kanatti fakkaatte dhugaa rabbii. Viidiyoo ishee ilaalee fixuu dadhabee garaa na yaadde. Dhugumatti dhugaa rabbii obboleetti kiyya hangafaasa kanatti fakkaatte garaa na yaadde. Maal beektu ijoolleen keenya gaafa rakkoo keessan himattanii lakkoofsa bilbilaa keessan faana himadha. Amma mucattiin kun lakkoofsa bilbilaa isheen himanne akkasumatti na gargaara jette. Mee warri lakkoofsa bilbilaa ishee beektan yoo jiraate as jalatti naa barreessaa. Dhugaa rabbii lakkoofsa bilbilaa ishee warri beektanii as jalatti naa barreessaa. Viidiyoon ishee waan ture ta'ee waan ammaa ta'ellee ani hin beeku. Garuu ijoollee asii bachi oofu jirti yoo argee lakkoofsa ishee yoo beektan as jalatti naa barreessaa. Hin barbaada anumti mucattii kana dhugaa dubbachuuf jechuun hin beekne obboleetti kiyya takka natti fakkaatte viidiyoo isheellee ilaaleen xumura rabbiin na argu. Imimmaan ishee yeroo isheen akkas ofirraan galaaftu kana viidiyoo ishee ilaalee xumuruu dadhabe. Viidiyoo kana kaleessa galgala argee maaliif beektani lubbuu ishee bakka maallaqa siin laannu garuu akkasumatti yoo hojjette lubbuun kee siif oola jedhaniitu halkanii guyyaa sana dararanii mana sana deebi'etti har'a ilaali namni tokko lukaa fi harka walitti si'ee mana wayii tokko toosi kaa'e maaltu sitti dhagahame toositti isin gaafa rakkoo nama takka agartanii akkan keessanitti yaada intalli abaluu harkaa miila hidhamtee intalli sun akkas sana osoo hin taane anallee osoo na hidhanii akkam ta'a jedhaatii ofii keessan yaada ilaala. Maaliif fakkeenyaaf amma manuma tokko keessatti sitti cufanii hidhuun haa hafuyyuu otoo sitti cufanii hagam rifatta.
hagam sitti dhagahama dhugaa rabbii innaa akkasii mucayyoon kun lakkoofsa bilbilaa ishee osoo himattetti baay'ee gaarii ture. Lakkoofsa bilbilaa ishee hin himanne ani hin beeku lakkoofsa bilbilaa ishee warri beektan yookaan feesbuukii ta'aa yookaan waa tokko ta'aa jalatti naa barreessa. Maaliif beektan irra caalaan keessan immoo gaafa rakkoo keessan himattan lakkoofsa bilbilaa keessan waliin himadha. Lakkoofsa bilbilaa yoo hin himanne namni waan takka waan isin gargaaruu danda'u hin qabu. Na gargaara daraa keessan akkatti na gargaara jettanii namni isin gargaaruu danda'u jechuudha. Okay. Akka nama takkaatti fakkeenyaaf obboleettiin kun silkii qabdi haa jennu. Silkii qabdi viidiyoo yoo waraabaa jirti silkii qabdi. Manuma sanatti ergi deebitee booda daldalaatti gara biyyaa yeroo daawwalu daldalaan biyyaa waan akkasiin hojjetu jedhaan waan godhu hin qabu jedhee maatii kiyyallee itti daawwalaniinnan calluma jedhee jettee daldalaa uma sana daldalama biyyaa fide sana daldalaa uma sana maxxansaa suuraa isaa. Lakkoofsa isaa yoo qabaattan suuraa isaa yoo qabaattan biyyuma keessaa innummaan xalaxalema biyyaa si fide suni dhugaa rabbiin itti hima innummaan biyyaa si fide suni isumatu itti gaafatamaa jechuudha. Lubbuu kee dararamaa jiru sanatti maatiin kee biyya isa dararuu qabanii jechuudha. Sinii galee daldalaa biyyaa uftan suuraa isaa isaanii ufina suuraa isaa yoo abdan lakkoofsa bilbilaa isaa yookaas immoo nama maatiin isa beeku sinii galee nama beektan wayii. Haga asii dararamtu innillee biyya dararamuu danda'a. Yoo bifa isaa yoo maalummaa isaa wallaaltu bakka inni hojjetu wallaaltu bakka jireenya aabbata isaa wallaaltu ijoollee gadi dogoggortanii waanuma biyya arabaa jedhameef shaanxaa guurrattanii fiigina waanuma biyya arabaa jedhameef akkanuma ittiin fiigina gaafa as geessan abidda meeqa jira dararaa meeqa jira rakkoo meeqa jira waa hedduu keessa si qalti bineensaaf silaatti waan adda addaa si gooti fooqirraa si darbiti akka fedhe si gootarame akka Itoophiyaa teenyee biyya arabaa jennee haasofni miti dubbiin gaafa oftee teense yookaan jannata seentaa yookaan azaaba seenta sinii galee yookaan jannata yookaan azaaba biyya arabaa kun akkas amma gaafa duute eessa akka gallu hin beeku azaaba gallee jannata gallee jinniin nu yaatte maal bakka deemnu hin beeknu gaafa doonu jechuudha. Biyya arabaa kunillee akkasuma yookaan azaaba addunyaa yookaan jannata addunyaa kana jechuun yookaan mana gaarii yookaan mana badaa kan imimmaan kee halkanii guyyaa itti dhugdu sigaa halkanii guyyaa darara irriballee hin qabne ana haa nyaatu dhugaa rabbii. Har'a gaafa mana gaarii jiraannee ani amma gaafa viidiyoo kana hojjedhu galata rabbii jedha yoo ijoollee argu dhugaa rabbii. Viidiyoo hojjechuu miti kanummaa qoonqoo isaatti waan nyaannetu jira jedha dhugaa rabbii. Kanummaa bakka hin jiraami yeroo hirribaa abee dararamaa bulu jira. Rabbiin furmaata isiniif haa kennu ijoollee keenya. Innaa lammaffaan obboleettiin kun namni silkii qabu dararaan akkasii yeroo isin irra gahu poolisii daawwala. Poolisii kooddii biyya jirtan sanaa. Ijoollee gaafatanii ijoolleetti siqaa. Ijoolleetti siqaati ijoollee isinitti himti kooddii biyya jirtan sanaa jechuudha. Achii booda nama na gargaaraa hin barbaachisu. Nama sana naa godhaa hin barbaachisu. Sii galee poolisiin battalumaan mana sana ofeessi baasa. Otuma jarri hin beekin poolisii daawwalatta. Battalumaan mana sana keessa poolisii sodaatti ijoolleen keenya irra caarraa koon keenya maali beektu? Poolisii sodaanna poolisii waan akkasiin godhu qaxaqata Itoophiyaa si gashe. Itoophiyaa si gashe kasala gurgurii gaafa latte jiraadha. Homaa takka rakkoon hin jiru. Yoo rabbiin carraan kee ogumatti asitti biyya arabaa kana ufteetu abbaa qabeenya taata yoo ta'e ookee asumatti. Yoo ammoo Itoophiyaa keessatti abbaa qabeenya taata. Bakka rabbii siin jee malee biyya arabaa deemteefis qabeenya hin godhattu Itoophiyaa keessatti hafteefis immoo rakkataan taatu. Kana amanaa ta'a ijoolleen keenya. Innaa rakkoon ijoollee keenya irra caalaa maali? Daldalaa itti haasaa ijoollee keenya. Daldalaa Itoophiyaatu maallaqaaf jecha bakka hedduu itti gurguree ijoollee keenya taasisuu jira. Sinii galee akkuma ijoolleen keenya asii dararamtu innillee biyyaa dararamuu qaba ture. Maatiin itti daawwalanii gaafatanii akkas jedhee sana jedhee miti. Lakkoofsuma daldalaa sana nama beektuuf kenni. Damoosa ji'a tokko caalaa ittiin baastu lubbuushee addunyaarra balleessa daldalitti illee. Dhugaa rabbi isinitti himu. Damoosa ji'a tokko caalaa sin gaafattu. Ka addunyaarra balleessu lubbuu daldalitti makamu biyya arabaa kana si fiddee anoon beeku anoo abaluun beeku jettees jala daldalaa qaqamtu damoosa ji'a tokko caalaa sin gaafattu. Dhugaa rabbi isinitti himu. Ijoolleen keenya hin shaawwadamina. Daldalaan biyya mucayyoon tokko maal na gooti beektanii Arsiidha. As na bira jirti. Biyya daldala daawwaladhu jedheen namittiin ta'uu fi diddeennan. Daldalaan sun maal jedha ani keessaan qabu jedhe. Silkii mucittii irraa fudhee silkii isaa ana daawwaleefi. Sibiti an biyya kana fidee akkamitti keessaan qabdu jedhe. Ergisii manantala jaartii kanaa jijjiiree fi mucayyoo nama mana nagaa hojjetachaa jirti jechuudha.
waan takkan sodaatina rakkoon daldala Itoophiyaa bira jira waan ta'eef nama sanan sodaatina isin.